Shamarran keenya qaqqaaliin kabajaatu sini malaan nama hunda janaajanuuf hin bitaatina bilbilaan. Shamarran keenya qaqqaaliin kabajaatu sini malaan nama hunda janaajanuuf hin bitaatina bilbilaan. Rabbiin si akkasuma gartee nagaan dalagatanii warra biyya ofiitti gale rabbi haa godhu. Akkasii gartee gaamtuun isaan hin argin, khayriin isaan hin dabrin, bultii isaanii gartee bultii gammachuu rabbi haa godhu. Bultii riskiidhaa rabbi haa godhu. Bultii barakaadhaa rabbi haa godhu. Warra gartee gaa yeroo hunda wal afaan hin dhufne rabbi haa godhu. Bultii isaanii ta sokkaan keeysan jira rabbi haa godhu. Ta waldhabni keeysan jira rabbi haa godhu. Akkasii isaatti dikee nama jala buusa rabbi dikee jalatti haa buusu. Akkasii warra yeroo hundaa'u gartee gaa haajii fi hajiyyaa ta'e rabbi haa godhu. Ilmaan illee gaggaarii gartee gaa addunyaa tana fayyadu rabbi haa kennuuf. Soddaa keenya lamaan illee gartee warra waliin hin ejjenne rabbi haa godhu. Warra gartee waliin tu'ine rabbi haa godhu. Akkasuma gartee warra walitti naarre rabbi haa godhu. Gartee gaa rahimummaa rabbiin gartee gaa sodaadhaa jesan gartee warra sodaatu rabbi nu haa godhu. Guyyaa qiyaamaa rahimummaan tun jabduudha gartee warra sodaatu rabbi nu haa godhu. Akkasii ijoollee teenya rabbi nu haa milkeessu. Absee keenya rabbi haa milkeessu. Boontuu teenya rabbi haa milkeessu. Jara lamaa warra waliin milkaa'e rabbi haa godhu. Soddaa keenya lamaa warra waliin ture rabbi haa godhu. Egertee warra yeroo hunda umrii dheertuu waliin jiraate rabbi haa godhu. Aboo ijoollee tana ni danda'a rabbi haa milkeessu. Bakka jiranitti gartee obboleettiin teenyatu yeroo hedduu masjiida rabbiitillee tajaajilaa turte rabbi haa milkeessu. Aboo riskii barakaa qabdu rabbi haa kennuuf. Umrii barakaa qabdu rabbi haa kennuuf. Warra shayxaanii jidduun seenne rabbi haa godhu. Bultii isaanii taasisan qabne rabbi haa godhu. Akkasuma guddachuu malee xiqqaachuu rabbi irraa haa qabu. Dalagatanii gartee kata dalagatan keessa barakaa rabbi haa qabuuf. Guyyaa har'aa keessaa waliin dhufan kana asrii har'aa tanarraa haadha manaatii fi abbaa manaatii gartee warra umrii waliin dheerate rabbi haa godhu. Nikaa ammaan tana qaraame kana gartee akka gartee duutii isaan gartee adda baaftu rabbi haa godhu. Akkasii gartee gaanii danda'a taqaban keessa barakaa rabbi haa qabuuf. Akkasii gartee taqaban keessa barakaa rabbi haa qabuuf. Gartee gaanii danda'a hunda keessan isin haa milkeessu. Rahmatallee rabbi nu haa buusu. Rooballee warra argate rabbi nu haa godhu. Guyyaa har'aan tanaa guyyaa gammachuu isaanii kana gartee rahmaan ni danda'a. Gammachuu dabalate rabbi haa godhu. Akkasii gartee ni danda'a rabbi haa milkeessu. Akkasii gartee haruusa isaanii akka Faatimaa Aliyyi rabbi haa godhu. Bultii isaanii ta gammachuu rabbi haa godhu. Akkasii gartee warra horee waliin bulu rabbi haa godhu. Warra gartee waliin dagaagee waliin umrii dheeratu rabbi haa godhu. Warra gartee ardii waliin filatu rabbi haa godhu. Waan gartee ilmatanii fi waan ergatanis rabbi biraa haa guutu. Akkasuma gartee gaasiree fi hiree isaaniitiin rabbi haa tolchuuf. Akkasii gartee ganeen daaramaan haga duniyaarra jiran gartee warra ajjillee waliin godhu rabbi haa godhu. Akkasii subhaana rabbikaa zatamnasi.